Hallelujah. Miyadata ulmawati yo yadata garumawati yo yadata wati yo nurjini wakis. Free guy.
isaanii Yesuus kana. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Wanti inni nuuf oole baay'eedha. Wanti inni nuuf godhe baay'eedha firoota koo. Akka beektu taane oolmaa Waaqa kanaa ibsuu hin dandeenye. Haleluuyaa. Ammas gabaabsinee itti humnee Waaqayyoon waaqessina. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Oolmaat naaf ooltee Waaqa koo dubbatamee dhumu. Fannoo naaf tolfame fi abdiitu mul'iftee jaalala naaf qabdu. Ameen. Ooltee Yesuus koo dubbatamee dhumu. Boolla naaf qotame fi seenteetu mul'iftee jaalala naaf qabdu. Jabba dhiigaa tottobsiteetu baafachuu malu naa baatteetta. Ayyaana keetiin na fayyifteessi lubbuu koo loonteetta. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee yaada oolmaa fannoo irraa sana yaada. Isa garaa lafaa jala seenee Yesuus waaqaaf deemee Yesuusin yaada. Haleluuyaa. Oolmaa naaf ooltee Waaqa koo dubbatamee dhumu.
jennee baatu fudhata. Ofii isaa gararraatti jaalala Yesuus. Haleluuyaa. Ofii isaa gararraatti nuyi ofii keenya gararraatti nama biraa jaallachuu hin dandeenye. Yesuus garuu ofii isaa olitti jaalala. Haleluuyaa. Jechatti ibsuu hin qabnu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Hin qabnu jechoota itti Waaqa kana waaqessinee ibsuu dandeenya. Haleluuyaa. Antakatiin gooftaan ni beekoo dharraa calaase. Rakkinaan gadadamuun koo garaa saaraase. Antakatiin gooftaan ni beekoo dharraa calaase. Antakatiin gooftaan ni beekoo dharraa calaase. Beektu faarfadhaa gadadu kana. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaan. Rakkinaan gadadamuu keenya isa nu boquu buusnee argee dhufee lafaan kaase isa fannoo